Doktara tokko, nama tokko kan doktara ta'e, doktorummaa kanaan qabxii gaarii galmeessee bikkinni hojjetu garuu baadiyyaa keessa ganda laafaa ganda dadhabate keessatti daas xiqqaa tokko kaayatee goojjoo xiqqoo tokko kaayatee doktorummaa yuunivarsiitii beekamarraa eebbifamee bikkinni tajaajila kennuuf garuu ganda xiqqaa ganda rakkatan. Kana gaaf takka uummanni gocha kana laalanii maal jedhanii isa qoyaati yaa namana falii doktara yuunivarsiitii beekamarraa eebbifamee dhufe akkamitti warshaa akkamitti mana yaalaa yookaan hospitaala gurguddaa keessatti ramadamtee hin dalayne mindaa gaariidhaan san dhiistee akkamitti ganda xiqqaa kana as ganda dadhabaa kana keessa teessee mindaa laafaa kanaan uummata kana wajjin teestaa jedhanii gaafatanii dhagayaa jeen yaa uummata seenaan tiyya akkan eegaltii jeen gaafa ani ijoollee ture maatii kiyya keessatti anaa fi obboleessa kiyya kanarra guddaa jira jeen gaaf tokko obboleessa kiyya kana dhukkubsatee haalaan haadha fi abbaan kiyya itti rakkatanii mana haakimaa geessan. Hogguu mana haakimaa geessan manni doktarri maal jeen namni kun yoo yeroo gabaabdutti fayyaa isaa deebisuuf opereeshina yoo nuti hin goone mucaa keessan isin harkaa du'aa jedhanii himan. Opereeshina kana gaggeessuuf nuti meeshaa hin qabnu magaalaa bakka akkana jaamtu dhaqaa hospitaala gurguddaa barbaadaati achitti nama kana dhaqqabaa jedhanii itti himan. Maatiin ilmaan lameen kana fudhatee magaalaa guddoo san dhaqan. Magaalaa san dhaqanii mana yaalaa yookaan hospitaala seenanii mucaa rakkina mucaa isaanii itti himatanii hospitaalis fuudhee opereeshina jaame san halkan guutuu irratti gaggeessaa bulanii ganama gizee bari'ee haadhaa fi abbaa mucaan xiqqaan sanis osoo hin rafin akkasuma hirriiba dhabanii ganama gizee bari'ee doktara gizee gabbee mana opereeshinarraa jarjaranii gaafii gaafatan. Yaa doktara mucaan keenya kun jiruu numa jiraataahi. Doktornis maal jeeni dhagaa jeeni. Mucaan keessa ni jiraataa osoo hin taane fayyaa harkatee jira. Nagee ba'ee jira. Dhukkuba waan jaa hunda irraa baasnee hin yaadinaa jeen. Kana mucaan xiqqaan taa'ee isaan kana haasoo isaanii dhaggeeffatee jiru kun akkana ol godhatee ilaaleen. Haadhaa fi abbaan duraan boo'uu jiran imimmaan gad lakkisu jiran hogguu doktorichi dhufee oduu gammachiisaa kana waa'ee mucaa isaanii itti himu ni gammadan ni seeqan. Mucaan xiqqaan san dachaa kana akka laalee gocha kana anis gizeen guddadhe gaafaan barumsaan bakka takka gahe doktoraan ta'uu fedhaa jedhe achumatti bakka sanitti doktoraan ta'uu fedhu garuu doktora maallaqaa osoo hin taane doktora ilmoo namaa rakkate irratti gammachuu fuularra fidu. Tanaafin fiildii kana filadhe nin danda'a akka dandeettiyyatti hospitaala gurguddaa keessa ramadamee dalaguu nin danda'a qabxiin qaba ogummaan qaba garuu baadiyyaa tana waan filadheef jee gammachuun irraa harkuu fedha jee dalagaan an dalagu kanarratti nama tokko rakkataa gizee nu dhufe rakkataa san gizee rakkina isaa irraa funnee irraa furree gad lakkisne hagam takka namni san gammada. Dalagaa jechuun ta nama takka jijjiirtu ta'uu qabdi. Dalagaa jechuun ta maallaqa qofa saamanii miti. Dalagaa jechuun ta nama tokko ka rakkate gargaaruu irratti. Anis waan isin dhaamu fedhu maali daawwattoota kiyya hogguu fiildii filattan hogguu ogummaa takka laallattanii filtan ogummaan san ta nama gargaartu ta'a. Maallaqaa fi qabeenya kana jala fiiginaa. Ogummaa durarratti wanni isin filtan maali nama gargaaruu hin danda'aa fiildii kana ja'aaf gaafadhaa. Galatooma.